ብላ ማለችለት ቀነኒ ከዛን አንቺ ነሽ ምናምን አላት ከዛን ወደ እንትና ዞረ ሚጣ ጠይቃት ሚጣ ረሷ አይደለች ምን ሆነ አንዷ ማለችው ከዛን እኔን ጠይቀኝ እሷ አይደለች ብሎ ጊዜ ከሷ ላይ ይዞ የነበረውን ሽጉጥ ወደ ሸተሩ አዙሮ ሸተር ላይ ተኮሰዋል እሱን ፎቶ ላደርግላችሁ ይችላል አሁን ምናልባት ላገኙ ይችላል ካገኙት ግን አስቀምጥላችኋለሁ ከዛ ቀጥሎ ያንዳንዱ ነው ማሳያችሁ ከዛን ይሄኛው ፎቶ አለ ይሄ ፎቶ ማለት አንዷለም ጎሳ በእንትን ኢሬቻ ኮንሰርት ላስት ታይም ያደረገው ከዛ በኋላ ከተመለሰ በኋላ በሆነ ብር ምክንያት ከሌላ ሰው ጋር ተጋይቶ በሱ ሰበብ እሷን ሊደበደባት ይሄ የፀጉሯን ማመሳሰል ትችላላችሁ የዛን ጊዜ የነበረ ፎቶ አለ ሌላ ጃንዋሪ 27 2025 ይሄ ፎቶ አለ ይሄ ደግሞ ከመሞታ አንድ ወር ከ15 ቀን ወይ አንድ ወር ከምናምን ነው የሚሆነው ጃንዋሪ 27 ማለት ነው ማርች 11 አካባቢ ስለዚህ በጣም አንድ ወር ከ15 ቀን ማለት ይቻላል የዚህን ቀንም እኔ እዛ ቤት ነበር ማታ መብራት የለም ነበረ ከዛ አንድ ላይ እየተጫወትን ነበረ እሱ ነው አብሮን ነበረ እህቱም ነበረች አንድ ላይ እየተጫወትን ነበረ ከዛን 4 ሰዓት አካባቢ የሆነ የሚጠቃቀማቸው ነገሮች አሉት እሱ የራሱ የግል ሱሶች ምናምን ነገር አሉበት ከዛን እሱ ሊጠቀም ስለፈለገ የሚጣናተኝ ወይ ምናምን ሲላ ጊዜ ከዛን ያው እኔ ፊት ማድረግ ስለደበረው ምናምን ብዬ እኔም ገብቼ ተኛው የሚጣምተኛች ከዛን ወደ 10 ሰዓት 11 ሰዓት አካባቢ መሰለኝ በጣም ጭቅጭቅ ሰማው እና እኔ ሚጣ ክላስ ነበርኩ እንደው ከዛን ከሚጣ ክላስ ወደዚህ የሚጠቀው ገስሩሙ አለ ከገስሩሙ የሰራተኛው ከሰራተኛው ነው ሳሎን ቤት ያለው ከዛን ጭቅጭቅ በጣም ይጨቃጨቃሉ ምናምን ነገር ስለምን እንደሆነ በደንብ አላውቅም አልሰማሁትም ግን ጭቅጭቅ የሆነ የጭቅጭቅ ድምጽ ሊሰማኝ ነበር ከዛን ተነሳው በጭቅጭቁ ከዛን በመሃል አልገባም ብዬ ለረጅም ሰዓት ቁጫል ከዛን የሆነ ሰዓት የሚወድቅ ነገር ሰማሁ ከዛን የዛን ጊዜ ከፍቼ ስወጣ ቀጥታ በኮሪዶር ላይ የነበረው አንዷለም ነበረ አንዷለም እንትን አለኝ ነው ቪዲዮቲቲ በመሃላችን እንዳትገባ ምናምን ብሎ እኔ መልሶኝ ቤት በሩን ቆልፎ የሚጣ ክላስ ውስጥ ነበርኩኝ በሩን ቆልፎት ከዛን 5 ደቂቃ ምናምን ቆይቶ መጣና ከፈተው ሂድና እናግራት አለኝ ከዛን በሩ ጋር ሲሄድ ጥርሱ አካባቢ ደምቷል ከዛን ጥርሱ አካባቢ ደምታለች ወርቃ ዝም ብላ ያለቀሰች አይደለም ዝም ብላ ቁጭ ብላ ነው ከዛን ሚጣን ቀሰቀሳት እዛ ሚጣና እኔ ወስደን እሷ ሚጣ ገስትሩም ለኔ ለቃልኝ ነበር የሷን ክላስ ከዛ እሷ ገስትሩም ነበር የነበረችው ከዛን ገስትሩም አስገባናት ከሚጣ ጋር ከዛ በኋላ እንደዛ ሆና እኔን ስታይ ማለት እኔ እንደዛ ሆኜ እሷን ስላየኋት በጣም አለቀሰች እኔ እንደዚህ ሆኜ እኮ ምናምን ብላ መልቀስ ጀመረች ምናምን ነገር ከዛን በጠዋት ተነስና ሄዳለች ከዛን ወደ 11 ሰዓት አካባቢ ይሆናል የዛን ሰዓት ከዛን 12 ሰዓት ተኩል ያው አልተኛውም ዝም ብዬ ቁጭ አልኩኝና 12 ሰዓት ተኩል ሲሆን ወጥቼ ሄድኩኝ እና ፎቶ ካያችሁት ከላይ ሰዓቱ እኔ ከሄድኩኝ በኋላ ነው የተነሳቸው እነዚህ ፎቶዎች ነው ሌላ ደግሞ ስለ እንትኑ ጉዳይ ከዛ እሷ ከመሞቷ ከሳምንት በፊት የእንትን ምርመራ አግታ ነበር የመካንነት ምርመራ ማለት ነው ይሄ ያደረገችው ያው ፍራይዴ ማርች 7 አርብ ቀን ማለት ነው እሷ የሞተችው ማክሰኞ ቀን መስለኝ እና ቀኑ አለ ያው ኒው ላይፍ እና የህክምና ምርመራ የመካንነት ያደረገችው ራሱ ኦልሬዲ የአቃቢ ህግ የተሰጠው ወረቀት ላይም ተጽፏል በተደጋጋሚ ሆዷና ልቧ ላይ ተረግጣ ሐኪም ቤት ትመረመር ነበር እና ሰው ዶክተሮች ጠይቃት ሰውን የረገጠኝ አለችው የሚል መልስ ሰጥታኛለች ብሏል እዛ ይሄ ወረቀቱ ላይም ተጽፏል እንትን ላይም አለ ለዛ ነው ይሄን ምርመራ ያደረገችው ራሱ ከዛን ይሄ ምርመራ ደግሞ ሰኞ ቀን ማታ ሰምተውታል እናትየዋ ራሷ ስትናገር ነበር አንዷለም እናት ስትል ነበረ እንደሳ ኮሶ ዱጋሳ ፊት ለፊት ይርቶ ዱጋሳ
fuundura jirtu intala Hacaaluu Hundeessaa baastee ajjeeste kun Itoophiyaa keessa jiraachaa jirti bar warri seera jedhan jechuudha. Seerri eenyuufuu dhugaan baatu Itoophiyaa keessatti mirga nama ajjeeste jiraachuu qabda jechuudha gabaabumatti. Karaa hundaa namitti gaafan deebi'u ani sarratti duuluu fi miti nan jaaladha artistiidha. Garuu immoo bakka sanitti laargoo dhugdee tan harkaa fuudhee as deebi'ee kan jedhu bakka sanitti maaliif harkaa fuudhellee as deebi'an boru ganama walii kuu qabnaa maatii kee yaametoo maa jedha nama aareetoo jiru nama du'aaf abdii kutateetoo du'atti yeroo baay'ee dhiisee ol deebisuu sageetti namni koo laargoo dhuge koo qabee ol deebisuu danda'a jecha aarii itti baasuu hin danda'u isatu jedhe kanarratti dhugaan keessaafuu jechuudha dhugaan lubbuu jechuudha in turti malee hin bulti malee nama isa tajjeesee osoo hin ta'in dhugaan intala sanaa bahuu qabdi maaliif karaa kakuutinis ta'ee kakatanii walii amanamanii waliin jiraachuutu barbaachisa malee duula bananii akkas jechuun wanti miidiyaa irratti tafa seerri immoo hin jiru Itoophiyaa keessa odoo jiraate seerri gumaa Hacaaluutu baasa intala Hacaaluu ajjeeste qabeetoo mana hidhaa teechisaa irra jechuudha nama meeqa kan gumaa dhabneetoo taa'aa jiru. Kanaafi faamilii kan koo keessaa asumatti isinitti himuu barbaada. Abaabilee kun waan akkasiitti du'e naannoo tokkotti jechuudha. Shuguxii dhaanii irraa fudhatan jaarsaa harkumsaniin du'e jaarsi. Rukutanii jechuudha ji'a tokkotti du'e. Gaafa ji'a tokkotti du'u ilmoon isaa takkittiidha. Haadha maazariiti kassasaa deema. Kassasaa karbilii kana deema. Karaa maalii aluun kumii mo'icha deemtedhani. Odoo kassasaa deemtu kissiisaa odoo deemtu itti murteessuudhaaf osoo deemtu jaarsi ji'a tokko taa'ee du'e ilaala dhaggeeffadhaa dubbii tana jechuudha. Dubbii namseeti waan ta'eef. Jala garagaranii jaarsicha birii 20 kennanii fedhan yeroo sun kaadduuri. Birii 20 kennanii fi farramsiifatanii oon du'ee dubbuu harka keessanii miti kanan du'e kan jedhu jechuudha. Gaafa ishiin itti raggaasisuudha kaatu jarri warqabsan dhiyeeffatan. Jaarsichi hin du'e. Duunan gumaa jaarsa sanii akkamitti dhiyeeffatanii dhaaba handaaqotti jaarsa garuu dukkana dhaanii ajjeesan jarri sun. Harka saniin du'e jaarsa harkatti battalatti hin duune. Dhaaba handaaqotti ifa iftuudha jechuudha. Dhaanii gumaa isaanii deeffatan. Mucaa'oon maatii sanii dhaaba handaaqotti du'ee gumaa dhabeetoo taa'e. Kanaafi dubbii lubbuudha jechuudha. Gandaanirree fiiguun tokko caalchifatanii tokko sirrii miti wanta akkasii akka kiyyatti jechuudha. Kanaaf du'aan immoo ka'eellee falmatu akka kiyyatti obboleettiin isaallee obboleetti ishiitillee mana hidhaa galanii seeraan waan argan tokko himuudhuma qabu. Maatirratti kan duulanii immoo abbaa fuudhanii nafxanyaatti galchanii abbaa Oromooti. Wanti arra inni afaan Amaariffaa dubbateedha. Oromoo kamti itti dhiyaatee dhugaateeta sii baasa yaa abbaa koo taa'i gadi jedheen. Oromoon odoo itti dhiyaatee anatu dhugaatee sii baasa jedheen kun hunduu hin jiru. Afaan kamummoo isa gargaara yaa fayyadamu afaan kamiyyuu. Wanta afaannoon boccee jechuun hin jiru kun siyaasaa miti kun waan ta'eef lubbuu namaati waan ta'eef kanaaf akkasii isiniin jedha. Keechallee seenuu hin barbaadu dubbii nafseeti waan ta'eef waan qoosaa asirratti viidiyoo waraabne akka barbaadne taanuu miti akiyyatti jechuudha. Akkasii isiniin jedha galatoomaa. Eenyuuni mee Ahmad Obsiati Joora miyuutii kaafadhuuti waan gabaabsiti odoo waan sitti fakkaate jechuudha. Amma waan akkaataa milkoon jettutti yoo ta'e milkoon maatiinis obboleessis akkasitti gaafatamuu qabaa maalii qaba. Isa kana qofa micayyoon jaalalaan illee yoo qabamtee himachuu sodaatte inni mataan isaa gwaaddanyoota qaba. Haati manaa koo rakkoo akkana mana keessa jiraati. Rakkoon akkana hin jirti jedhee gwaaddanyoota yookaan hiriyoota isaatiin waan namoota rakkoon akkana dubbiin jajjaboodha hiriyoonni kiyya waan kanarraa naa laaladha waan akkasii jedhee to dubbachuun irra jiraatu. Ayyee dursa akkam jirtu fayyaadhaan agarasa. Aartii yaanni milkoon kaasa sagaleen kolfaan jiru. Aartii Joora nama bira jirta joora nama si jalaa wacaa jira dhagahamu sagaleen kee obbo wacaa jira baay'ee sagaleen kolfaan jiru. Nama si bira jira. Laakiin nama bira jiru. Ayyee mee asirratti yaadi milkoo kun ani gannallitu maaliif yoo jettanii
Tula mana ada kayak sana jadi. Gabaaf si dubbadhu sagaleen kee garuu qulqullina hin qabu. Gabaaf si dubbadhu obboleessoo qulqullina hin qabu sagaleen kee. Pues. Garumo kananin obboleetti teenya. Ando alam obboleessa keenya. Nuti fuunee ajjeefna jennee lallabuun keenya sirrii miti. Amma aartii kana haree qaratee matti fiiga. Dhugaan jiru immoo kakatanis dhiisanis isaa wal amansiisanii nuti warri wallaalan nuti waan tokko hin beeknu. Lubbuu ishee waaqni afalmoo ishee duute. Dhugaa rabba baasu. Andu alam irratti du'a murteessuun inni akkasa ta'uun andu alam gama tokkoon aartii kan dhuunfaa isaatii otoo hin taane kan sabaati. Hinduutee inni harki koo qulqulluudha jedha. Maatiin immoo qulqulluu miti ittiin jedhu nuti irratti waan tokko hin dubbannu. Isaanii dhugaa isaanii waaqni abaasu. An gabaabatti kanan jechuu barbaada. Maaliif amma otoo maal ta'e iyyuu kan nama araarsu gumaa kamiyyoo ta'e iyyuu kan nama araarsu jaarsaa eenyutu didi amma. Duuti nama haaraa miti. Lubbuu obboleettii keenya amma waaqni jannata haa badhaasu. Ishee duuteef sichi wanti goonuun jiru. Itti daballee isa kana ajjeesuun isa kanatti du'a murteessuun keenya nuti ajandaa miidiyaa godhanne dogoggora keenya isa guddaadha. Xumureedhaan yaada koo. Harreedda ajandaa keessa seenuun barbaanne maal gochuu dhufte obboleessoo gadi bu'e. Ajaa'iba bara. Jooraan maal jechaa akka jiru xiqqoo ishee ifanaaf hin taane dhugaa dubbachuu fi waaqayyo dhugaa ishee haa barbaaduun dhugaa ishee haa barbaadu. Lubbuun dhugaa rabbi lubbuun nam tokko badee namni garuu irraa akkasitti ishitti fa warri murteessan jiru. No, ani ishitti miti ani maatii ishitti murteessa ishitti murteessu. Isheen immoo lubbuun dabarte maaliif murteessa? Anis dubartiidha boru waan narra ga'uun beeku murteessu. Jaalalli waan nama goone hin qabu. Jaalala keessatti namni tokko reebbachuu danda'a. Hiriyaa saate haadha warraa isaas taate reebbata gaafa reebbatu sana odoo tasa waa taate harkatti ta'uu danda'a. Jaalala hin beekamuudha kun. Garuu maaliif murteessina nama tokkotti? Gaafa abbaan micayyoo gabbahanii dubbatanii fuutanii saba biraa keessa galchitan namoonni baay'een maaf akkas ta'a? Ilmoo isaatirraa gadi bahee dubbachuu hin danda'u abbaan. Dhugaa rabbi yeroo baay'ee waan nama jibbisiisu fiigdanii fuutanitti ebelu sagalee ta'eef yooni maanyaa sagalee ta'eef yooni maanyaa yoo sagalee ta'eef akka Itoophiyaa tokkotti akka ilmoo dubartii of jalaa qabu tokkotti sagalee ta'e haa ta'u maarree. Mucaan kun akkas godhe jechaa miti kan jiru. Garuu lubbuu baattanii lubbuu namaatti murteessinaa namoonni baay'een lubbuu baattanii lubbuu namaatti murteessitan akka waan bira jirtanii waaqayyo ammallee waaqni dhugaa ishiin gatiin ishee nuti koo bakka ta'uun qabu. እኔ ሴት ነኝ ነገ ምን እንደሚደርስብኝ አላውቅም። ነፍስ ተሸክሜ በሰው ነፍስ መፍረድ በጣም ከባድ ነው። ለምንድን ነው መፈርደው? Namoonni baay'een murteessaa jiru caaltu ogeetti odoo argite namoonni baay'een maaliif nu dubartiin artisti karaa kana ila mana keessa inni dubbadhe malee waan kaa irraa dubbachuu hin fedhu dura sirraan dubbanne hamma sirraan dubbadhu waa'ee isaa illee poostiin godhanii jechuudha yeroo ishiin duute qofa riipeelee gadhiiseera jechuudha maaliif dubbichi naan liqimsamne jaateef jechuudha Oromoon silayyuu haqa baastee hin beektu. Kana dhiisiiti haqa fuundura ifaan ifatti jiru Oromoon haqa baasteen argine nuti jechuudha dhaggeeffadhu. Tokkoon isaanii maal jedhu sheete irratti akkana goote irratti dhiira akkana goote baga ajjeese warri jedhan illee jiru afaan isaanii guuttatanii. Kanafaatu baay'ee miira hedduu keessa kasha si galee jechuudha. Si galee baga ajjeese yaa obboleetti ogeetti la anu amma dhiirattu si qusodaan amma gara kiyya dhiiratti si dhugaa dubbachuu ani dhiiratti si qullisti ya borumataan irraa buqqisee ilkaan irraa yaasee gana balleessee najjeesse borumaan hin ta'a dhiiratti si qwan dhimma isaanii jaalladhimmoo isaaniiti wanta akka fedhanaa ta'an. Harmooliin keenya koo
reebamaa ijoollee kootiif jecha fakkeenyaaf nuti baadiyyaatti guddanne hin reebamu beekna akka isaan reebaman garuu ijoollee isaaniif jecha mana isaaniitiif jecha mataa gadi qabatanii waan hedduu isaan irra ga'e dhoksatanii maatii isaa ittiin himatanii jechuudha si galee jechuudha. Intalli kunis immoo jaalattee waa'ee kanaatiif fakkeenyaaf jaallatteef waan kana obsuu dandeessi miti garuu ani Andu'aalamtu ajjeese seechaa hin jiru hin ajjeesne seechaa hin jiru ani. Dhugaan harka rabbiiti bira hin jiru nuti warri bira hin jirre garuu waan argitan hin gadini hin odeessinaa dhuftanii jechuudha. Irratti jaallattee akkatti dhiyyee maaloo gootee qarsheettee isa jijjiirtee warri jettanii afaan babbantan jirtu jaata'eef jechuudha. Keessumaa shamarran taatanii warri namatti murteessan adabadhaa gataa. Dhugaa ishee Waaqayyoo barbaadu jedha. Ani mucaatti illee murteessu ishiitti illee murteessu keessa illee hin jiru jechuudha. Sababni isaas dubbiin Oromoo kun rakkisaadha. Kanaaf afaan nurraa qabadhaa. Dhuftanii immoo dhiirota irratti akkana goote irratti akkana goote irratti akkana goote irratti akkana goote isintu jidduu jira isatti agartan nan beeka citii sirriitti hin beeka warra jettan jechuudha. Edda beektanii gadi baasaa hakkoota gaafan ishiin duute yeroo ishiin of ajjeestu waraabdanii tokkotta nutti kenna. Dhugaa rabbii nama ajaa'ibdu bara Oromoon kun jechuudha. Siriyyuu maalluun jettanii warri waa'ee kanarraa odeessitanii si warri qomceedhaan hin jettan deebistanii jechuudha. Ani sirraa dubbadhee sin beekuun dubbadhu hin fedhan jechuudha. Gaafa namni yoo tokko dubbate fuutaniitu geessitanii ganda taa'eetti nama maxxansitu ta'eef waa'ee kanarraa haasa'uu illee barbaadan jechuudha. Kanaaf keessumaa dhala shamarranii kan taatan dhaabadhaa of ilaalaa. Kun ammas kan biraa daggamame jechuudha. Kun ilmoo Oromoo tarra kun intala qalee fuudhee waraabessatti kennee waraabessa nyaachisee jechuudha. Haadha ijoollee lama. Adaanechi Kumsaa jechuudha. Dhaqa ilaalaa. Kun meeqaffaa isaati beektu shamarran Oromoo arfaffama shanaffaa isaati jechuudha. Kan abbaa mana dhangalaafatamte jechuudha. Kanaaf kan heerumtee kan ji'a saddeetitti qaalanii agarra albeedhaan gorree biraa deeme kan biraatiin xiqqishuu dhugaa jirtu dubbadhaa. Biyya Arabaatti galtee heerumtee dhala keessa cubbuu fuutanii galiina Oromoon haqa Oromoon cubbuu sodaataa jedhu akka Oromootti cubbuu haaluyyuu hin jiru jechuudha. Dhugaa dubbanne haasofne jechuudha. Nama naarsiina isarratti iyyuu mucaa duute waqatina boolla keessa isheen boolla keessa jirti kaatee ofirraa dubbattu. Ogeetti godhii sibboo namni nu dhaga'u hin jiru sibboo gaafa nu dubbanne isaan faannoodha nu jedhu. Naan bontu obboleessi sun kan karaa hunda gadi guuruutu na gube bara'ana. Anillee miti odo akka kiyyaate caaltula obboleessas obboleettisaas sarraatanyaas hunda fuudhanii hidhaatti naqanii qoratan sila. Batikikki harka keessaa qaba obboleechitti Saamiidha qoy fakkeenyaaf caaltu saamiidha kan adda beektu akkatti saamiin hin jiru isinillee seera hundi ishiitu silaa dhugaa hundi ishiitu lubbuu odoo seerri jiraatee naani. Sana booda maaltu beeka joo eeyyee maaltu beeka joo kamucaan kunis harka irraan qabu. Mana keessa jira jedhee bar mana keessa rafee jira gaafa shubbuxii irratti gaxxamu jedhe gaafa ta'ee cubbaasan naannoo gaanu obboleetti nu gubaara. Saamiitti kakate dhaggeeffadhutti dhaadachaa ture masara dhaabaatti dhaadachaa ture isaan kun akka seeraatti seera jala waluu qabu ture buluun isaanii. Dhugaa rabbii ilaal micayyoo kana namni biraallee waa godhuu danda'a. Biraan turre carraa xiqqoon dubbadhaan illee waan tokkorraa maali dhabeettaa jaalladha. Shamarran Itoophiyaa dhiira Oromoo irraa fagaadha. Ani amma gara kiyyaan dhiira sodaadheera. Ani caaltuu wanti sitti mujjira. Ani amma dhiiratti siqu dhiira sodaachuu eegalee ani mangaa Ani maalin jedha biraa kanarra gadi ba'anii akkana taatee mana keessan jira achan ture maaloodha jedhee bahu kana kaleessa gaafa ishiin akkas taatu san afaan isaa cuqqaalan obboleessa isaa an dhugaa rabbi aandaa namaa ajjeesu baatulleedha garuu isatti obboleessa fi maatii dhuguma yoo ta'e akkuma jedhamu san koottaa intalli keessan of ajjeesuuf yaalii ofirratti godhaa jirti isee jedhu sani maatii zim jedhee ilaaletaan akka ishiin duutu barbaadan maatiin isaa ishii jechuudha. Maani matiin maa gadi ba'anii too micayyoo keenya jedhanii dubbatin isaanii warraata murteessu. Gorsaan sinii kennu shamarran Oromoo gaafa dhiirri Oromoo inaafuu calqabu dhaqaatii uffata keessan illee fudhatiin irraa baqadhaa. Ayee ogeetti jaalala akkas hin jedhu bar. Dhugaa lubbuu fadha kan dhugaa Kata-kataan jaalala afaan funyaan inni yaadachau hundi nadhaala isa jaalala. Abbaa ana caaltu kana dura tokko na qaxaqqaxaa ture gisee na qaxaqqaxuyyuu jalaan deemu beekta waan jaaladhuuf. Artisti boontu dhaggeeffatu dhugaa rabbi nala kokootti godhu namichi kun sijjeessan inni jalaa sin baafatanii. Nabaasan maatii kootu jalaa na baase dhugaa dubbachuuf. Dhugaa waaqa. Inna maarree rifeensa faanarraa buqqisaa ture dhugaa.
Innaa kun maatiin jechuun kan akkanaati. Irraa buqqistuu jechuudha. Dhiira badduudha. Dhiirri rifeensa irraa buqqistuu. Dhugaa rabbi dhiira moortuu xaxamtu jireenya jechuudha. Dhugaa rabbi. Artist of Imbontu. Murteessina kanas ni jedhu kanaaf Gabriel jechuudha caaltii rabbi murteessina bakka. Murteessina namni jaalalli kun ija hin qabu. Jaalalli kun jaamaadha. Dhiisaa murteessina. Inni kana gootu jedhina. Lubbuu ishiitti beekaa fi nama ishiitti dhiyaatu. Nama ishiitti dhiyaatutu beeka. Sigalee ani ishiitti murteessaan jiru dubartii ta'e dubartiitti faraduu hin danda'u. Garuu isaa fi obboleettii isaa obboleessa ishiitti fi maatii ishiitti murteessaa jira. Sigalee. Isin akkamitti maatiin beeka maal taatan isin qoy niitiin maalitti manjinni